Yaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa halkan sun bakki jiru kurna booda ka amma nuti itti seenne kana keessa jira jechuudha obboleeyyan islaamaa. Sahaabaan nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam halkan kana hoggaa nabiin itti hime alayhi salaatu wassalaam barbaachi halkan kanaa isaan yaachisee hogga rafanillee isa manaamaa turan duuba. Manaamni isaan argaa turan. Halkan darajaa qabu kun, halkan Laylatul Qadri jedhamu kun, halkan sadarkaa qabu ka jedhamu kun kurna boodaa keessa jira, torbaan boodaa keessa jira waan ji'u manaaman arganii Rabbi manaaman agarsiise sahaabota. Dhufanii Nabi Muhammaditti himan sallallahu alaihi wasallam karaa adda addaatiin sahaabonni wal quban qabne duuba. Nabi maal jedhe alayhi salaatu wassalaam? Araa ru'yaakum haadhihi qad tawaaxa'at, manaamni keessan kun torbaan boodaa kurna boodaa ka ramadaanaa kana keessatti ka walii gale ta'uun argaa. Akki gootan, taharrow leeylatal qadri, halkan leeylatul qadrii kana, halkan darajaa qabu, halkan sadarkaa qabu kana barbaada, kurna boodaa ka ramadaanaa keessa barbaadaa jee nabiin alayhi salaatu wassalaam. Halkan kun deemee amma achitti marfame jechuudha. Duraan ramadaana guutuu keessa barbaadamaa ture. Deemee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ramadaana guutuu keessarra kurna boodaa keessa akka jiru tilmaama godhe Rabbiin keenya nuuf hime, Nabi Muhammadiif akkasii akeekeef jechu alayhi salaatu wassalaam. Achirra dhaabbatee Nabiin sallallahu alayhi wasallam barnoota Rabbiin isa barsiise irraa sahaabaa isaatiif barnoota godhee Leelatul Qadri kana kurna boodaa keessatti akka barbaadan. Kurna boodaa keessalleedha guyyaa qarii akka barbaadan, guyyaa kana keessa ibaadatti akka jabaatan, guyyaa qariidha, guyyaa 21, 23, 25, 27, 29, guyyaa qarii kana keessatti barbaadaa je'ee keessaa'uu guyyaa qarii kana akka xiyyeeffannaa godhan nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa isaatiif tilmaama godhe jechuudha. Izan bakka kana wanni barbaadaa jirru kana jechuudha. Xiyyeeffannaan kurna boodaa kuni waan bakka tana jiru kana, keessaa'uu halkan sadarkaa qabu kana, ibaadaan isa keessa dalagan ibaadaa baatii biroo ta Leeylatul Qadri uf keessaa hin qabne, ibaadaa baatii 1000 ama 83 fi baatii 4 ti qixxaatti ibaadaan halkan tokkoo jechuudha. Naggada laafaame. Nama waa beeku biratti naggada laafaame. Umrii nama tokko zamana keenya kana nama umrii dheerate, umrii nama sanii jechuun nama umrii akkaan dheerate umrii isaa halkan tokkotti arkatta. Yoo amata umrii tantee keessatti amata hedduu Leeylatul Qadri kana ka qunnamtu taate kheyrii hedduu galmeessuu dandeessa. Maraasiila Imaamu Zuhriyyi keessatti umriin ummata Muhammad gabaabduu taanaan waa'een kun Nabi Muhammad yaachifnaan warri dur umriin isaanii dheertuudha, zamana dheeraa jiraatanii kheyrii dheertuu galmeessanii, ummata kiyya umriin isaanii ni gabaabbatte je'ee wanni kun nabi dhagayamnaan Rabbiin Leeylatul Qadri kanaan bakka buuseef je'an hoggaa himan duuba. Izan kana barbaada deemna. Halkan barakaa qabu, leeylaa mubaarakaa, innaa anzalnaahu fi leeylatin mubaarakaa. Halkan barakaa qabu, barakaa duniyaa, barakaa aakhiraa, barakaa sa'aa, barakaa namaa, barakaa diin, barakaa duniyaa, yaa subhaanallah. Barakaalee harkaan barakaa guddoo uf keessaa qabu, halkan nagayaa, halkan kana ibaadaa isa keessatti godhuudhaan akka Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu qunnamu barbaanna jechuudha. Kana wanni nabiin bakka kana nu akeeke alayhi salaatu wassalaam. Hadiisa biroo keessatti nabiin keenya Muhammad sallallahu alayhi wasallam man qaama leeylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min dhanbihi, namni halkan leeylatul qadrii san dhaabbate Rabbi irratti hisaabbatee ibaadaa godhee ibaadaa Rabbiitiin dhaabbate dilii isaa ta dabarte Rabbi isaa araarame jedha nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana wanni halkan kana keessa barbaannu ummatal Islaam. Idan halkan darajaa qabu ka ibaadaan isaa akkana ulfaattuudha kun kurna boodaa keessa jira. Kurna boodaa keessallee guyyaa qaritti irra kajeelama. Guyyaa qarii kana keessaayis ka irra inni kajeelamu guyyaa 27 jedhaniini. Arjaa layaalii Leeylatul Qadri jedhaniin irra ka Leeylatul Qadri kajeelamu halkan 27 jedhaniini. Idan kurna kana keessa sunnaa Nabi Muhammad dalage sallallahu alaihi wasallam ibaadan marxifannee halkan san barbaaduudhaaf tattaaffii haa goonu. Wanni ammas kurna kana boodaa kana keessa immalmaanaa izaa barra ijjabeessuu nu barbaachisu du'aa'iidha duuba. Akkuma Ramadaanni guutuun bakka du'aa'iin itti qeebalamtu tahe, kurni boodaa bakka san daraniiti. Wanni ashriin awaakhiraa kun ittiin kophaa bahu yoo ka jiraatu taate ammas i'tikaafa jedhaniin. Masgiida keessa taa'uu niyyaa ibaadatiin jedhaniin. Masgiida keessa taa'uu biniyyatil ibaadaa jedhaniin. Niyyaa niyyattee Rabbiin gabbara niyyaa ju'uun masgiida keessa teessee achuma jiraattee achuma raftee haajaa lubbuutiif malee ha masgiida irraa hin baane, haajaa akka wudu'atu, takka sagaraa deemu, takka dhiqatu, nyaata yoo namni sii fidu hin jiraanne, haajaa lubbuutii malee masgiida irraa kan baane, heewasa adda addaatii fi waan biizii nama godhu ka ala jiru kana hunda ofirraa ala muranii masgiidatti cinaa galanii ibaadaa Rabbiitiif cinaa galuun waan baatii kurna boodaa kana keessa dalagamurraahi, waan kurna boodaa kana addaa isa godhurraahi jechuudha. Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaana ya'tashkifu fi ashri awaakhir min Ramadaan. Kurna boodaa Ramadaana irraa nabiin i'tikaafa ta'a sallallahu alaihi wasallam masgida keessa. Isa boodaa dubartiin salleen akkasumatti i'tikaafa ta'anii san boodan akkasuma dhaalama ilaa guyyaa keenyaa ka har'aa kana dhufe jechuudha. Idan wanni kurna boodaa kana kophaa isa godhu, adda isa taasisu tokko, waa'ee ibaadaa jecha masgida keessa taa'anii ibaadaa Rabbiitiif qophaa'uudha kana. Idan Lailatul Qadri barbaanna. Kun hundi kanaa wajji walitti hidhaadha. Kurna boodaa kana keessa bakka jirrurraa haala keenya wal qixxeeffannee akka sadarkaa qabu kana ibaadaan isa keessa dalagan, ibaadaa baatii biroo ta Lailatul Qadri uf keessaa hin qabne, ibaadaa baatii 1000 ama 83 fi baatii 4 ti qixxaatti ibaadaan halkan tokkoo jechuudha. Naggada laafaame. Nama waa beeku biratti naggada laafaame. Umrii nama tokko, zamana keenya kana nama umrii dheerate. Umrii nama sanii jechuudha. Nama umrii akkaan dheerate umrii isaa.